Seenaa nabiyyii haa qorannu, maaf usnee teenya haa barannu, sunnaa isaa qabannee haa hordofnu, islaamummaa ittiin boonne haa mul'ifnu. Seenaa nabiyyii haa qorannu, maaf usnee teenya haa barannu, sunnaa isaa qabannee haa hordofnu, islaamummaa ittiin boonne haa mul'ifnu. Yaa Nabii Rabbii Habiibi jaalallee, lubbuuf qabeenyaa hin fedhu si malee, akkan gammaduuf jannata keessatti ollaa kan kee galee. Seenaa nabii keenyaa mee eenyu wallaalee, nama san jaalannee hin feenu tokkollee, kan isan jaalatin khasaaraa mudataa har'aa fi borullee. Yaa kan seenaan isaa onnee tiyyaaf dawaa, seenaa tantee tana dammarra mi'aawaa, kan seenaa tee hin beekne dhugumaan hongawaa. Kan si jaallate Rabbiin jaalata, kan si hordofe milkii gonfata, yoo isa qabatte karaa gammachuu ittiin jiraatta. Nabiyyiin keenya irra caalaa uumaa, kan nuu filate gooftaan ardiif samaa, shahaadaa jechuudhaaf maqaa Rabbitti aanee kan saattu ja'amaa. Nabiyyiin dhugaa kan Rabbiin filate, khatamun nabiyyii jedhee isa uummate, nabiyyii dhumaati garuu hunda caalte. Ya Rasuulallah. Ya Habiiballah. Ya Nabiyyallah. Nuti si jaalanna yaa Ibnu Abdillah. Ya Rasuulallah. Ya Habiiballah. Ya Nabiyyallah. Nuti si jaalanna yaa Ibnu Abdillah. Ati kan ergamteef jinni fi insitti, ergamtoonni duraa gandaa fi haalitti, gowwaan si hongawe arabaaf jeeti. Namni si hordofee milkiin harka irratti, har'aa fi borullee guyyaa qiyaamatti, ollaa kan kee taha jannata keessatti. Nabiyyiin keenya caalaa anbiyaati, nagaa fi raamanni haa roobuu irratti, isaa fi yaali isaa hunda sahaabaati. Kuntum khayra ummaa nun jedhe Rabbiini, tolfatee filatee Mustafa Lamiini, wallaahi milkoofte isa hordofnaani. Gara laafaa namaa kennamuu jaalatu, gurraachaa fi adii jettee addan baaftu, nama Rabbi beeku hunda ni jaalatu. Hidhannoon tantee isatti haa taatu, nyaataaf uffataanis isatti fakkaatu, lubbuun tiyya tunis fidaa kee haa baatu. Seenaa nabiyyii haa qorannu, maaf usnee teenya haa barannu, sunnaa isaa qabannee haa hordofnu, islaamummaa ittiin boonne haa mul'ifnu. Seenaa nabiyyii haa qorannu, maaf usnee teenya haa barannu, sunnaa isaa qabannee haa hordofnu, islaamummaa ittiin boonne haa mul'ifnu. Lubbuun takkittiin yoom takka uumamte, lubbuun Rabbi biraa takkaan jaalatamte, Nabi Muhammad malee Qur'aana dubbate. Wa innaka la'alaa khuluqin aziimu, haala famallisaas Qur'aanuma deemu, nagaa fi rahmataa irra buusaa namuu. Bareenni qaama isaa halaalaa si waama, namuu isa garraan hundaaf booji'ama, bareechee ergatee mootichi aalamaa. Gaafa ijoollummaa akaakiyyeen isaa isuma jaalataa ijoollee hedduu keessaa, firaasha isaa gubbaan biraan teessisaa. Seenan nabiyyiidhaa fakkisiif taanaanii, akka ollaa wajjin ittiin jiraatanii. Haala warraaf ilmaan wajjin gammadanii. Akka obbolummaan dhugaatti uumamtu, gurraachaa fi adii kan fedhe haa taatu, lubbuu ofii caalaa akka wal jaalatu. Ya Rasuulallah. Ya Habiiballah. Yaa Nabiy Allah. Nuti si jaalannaa yaa Ibnu Abdillah. Ya Rasuulallah. Ya Habiiballah. Ya Nabiy Allah. Nuti si jaalannaa yaa Ibnu Abdillah. Bulchoota biyyaatiif kan fakkeenya ta'u, hedduu namaaf tahaa bulchiinsi isaatu, waa hunda keessatti isarraa laallatu. Sahaabonni isaa lubburraa jaalatu. Isaan addaan baanaan aduun duraan dhiitu. Jaalala isarraa hancufni isaatu yoom lafatti buutu. Jechaaf gochi isaa hundinuuf ibaadaa, isatti hidhannaa milkoofte barbooda. Duniyaa faakiraati ni gammadda. Gaafa Qureeshonni Kaaba haaromsanii, waa hunda tolchanii hogguu xumuranii, Hajar al-Aswadii bakkatti deebisuuf hedduu wal mormanii. Bakkatti deebisuuf wal dhabee bar hundi. Gosaan wal qoqqooddee namuu wal barbaaddi. Rakkoo guddoo dhuftee furmaata kan fide Ahmad Muhammadii. Mormii fi wal dhabdii yeroo dheertuu booda, adda addaan namuu dhiyeeffate yaada. Namni dura seenuu nuuf taawaa hundaa. Ya Rasuulallah. Ya Habiiballah. Yaa Nabiy Allah. Nuti si jaalannaa yaa Ibnu Abdillah. Ya Rasuulallah. Ya Habiiballah. Ya Nabiy Allah. Nuti si jaalannaa yaa Ibnu Abdillah. Akkasitti seenee ergamaan alamaa, osoo hin ergamiin yeroo dargaggummaa, nama hunda beekaa inni amanamaa. Isa tahuu garraan namuu gagammadee, murteessaa nuuf taatii wanni inni fide. Gammachuun fudhachuu malee eenyu didee. Gosuma hundarraa tokko tokko yaame, amsoolaa gubbarraa dhagaanis kaayame. Gosti hundi qabdee dhagaa ol baasanii furmaanni argame. Yaa Muhammadoo keenya Saadiqul Amiini ja'anii yaamanii osoon ergamini. Hinaafu eegalaan inni argamnaanii. Kan duraan jaalatu sitti garagalee, nutis hin dhageenyu dubbii teenya malee. Boonaa fi naaffan jara buufte qilee. Yaa nama nabiyyi keenyatti kafartu, waa meeqa dhageessee kaanis osoo gartu. Waamicha sii goone dafii as deebii, guyyaa kan keen beeytu. Ya Rasuulallah. Ya Habiiballah. Yaa Nabiy Allah. Nuti si jaalannaa yaa Ibnu Abdillah. Ya Rasuulallah. Ya Habiiballah. Ya Nabiy Allah. Nuti si jaalannaa yaa Ibnu Abdillah. Gaafa hundi namaa ja'uu nafsii nafsii, akkaan hammatti barcinqiin gaafasii. Gaafa nabiyyoonni hundi namaan ja'an, anuti yan beeku, na dhiisi na dhiisi. Nabi Muhammad qofaa ja'a barummatii. Magantaa nuuf seenaa bar Rabbii keenyatti. Sujuuda gad bu'ee faarukkaan bareedduu dhangalaasa irratti. Rabbiin keenya je'aa narra ol godhadhu, magantaan siif taati waan feete dubbadhu. Yaa Muhammadoo kiyya, har'a guyyaan keeti, waan feete himadhu. Yaa Nabii keenya, nu si jaalannaa, nu si hordofna, karaa kee qabannee boru milkoofna. Yaa Nabii keenya, nu si jaalannaa. Karaa kee qabannee boru milkoofna. Yaa Nabii keenya nu si jaalanna, nu si hordofna. Karaa kee qabannee boru milkoofna.